Hin baanu sirraa. Ogguu duraa san sammuu tee kanatti himaa yaadii wanni sirraa banuudhaan jirtu kun qulfi tiyya sirraa baasetiin harka fannifadheetiin hin dhaabbatu jira tamaa. Bakka irraa dhufte himi dura. Laa san naan halkanii guyyaa irrumaa baata namni dhiiga kiyyaan baafachuudha deeme etteemi. Dhiiga kee guyyaa waa baafatte halkan homaa tuchi si teessisere. Yaa akhi, ogguun dala dubbii alaaf irraa dhaamseetta mana keessa naa qabatti dhiiroo koomaan ta'e maaluma amma ah. Mana keessa guyyaa biraa dhaamsa, taan ala keessa guyyaa biraa dhaamsa malee halkanii miti yaa. Aho, maalumaan balleesse yaa rabbii haa yaa ah. Waan balleessu ni beekatu. Akhi ummi, wallaahi waa takka waan ati yaadde kana hundi bira hin jiru man. Waan balleessu sammuu kee keessa ni jirti beekati, amma ana akkana jirta malee guyyaa sana irraa akka baratte halkan Yaa maal rabbii kiyya goote? Maaluma yaa. Yaa akhi, narraa bani haa, qaatiraa inni jirti, guyyaa meeqa dadhabbii inni jirti yaa wayi. Haa, qaatiraa maaltu si bulcha halkanoo? Duba mana irraan bantu. Hin banu ee? Sirraa hin banaadhaa kun moo? Dhiiroo koomaan ta'e duba yaa. Akka taasisu beekama mana dhaabdu. Yoo achittiin deebi'ee jeesan mazaan kuttee dhiiroo koomaan. Deebi'ee bakka sanitti. Yaa miyyoo, har tokko karaan deemu hin qabu, narraa bani haa. Achumatti deebiin jee, waan akkasiin hin jaani, achumatti deebi bakkuma irraa dhuftanitti. Yaa akhi, naa beetii kun abbaa ilmaaniiti jira. Haadha ilmaaniiti. Garaa wajjin jabaannu, bani kanarraa. Ati abbaa ilmaaniitiif haadha ilmaaniititti hoo beekte, maaltu guyyaa 3 ala si bulche? Guyyaa warra akka falatte halkan maan galle manatti? Wayyaa boqqoon wanta. Dubbii tana maattan dhiiroo, dubbii tana maattu mana keessaan naa baase. Wanni si baase takka illee hin jirtu, ofumaaf sana didde malee. Maattu mana keessaan naa baase. Mucaa aanee jaansuni wallee dhufee jaartii kana gargalchee moo? Yaaboo, maaltu maalti yaa ah. Kunoo jaartii taatu ulaa irraa banuu diddee. Hoolaa taatu irraa banuu diddee, dhalaa bira jira jettee, dhiiroo dhalaa bira jira jettee hime moo isaatti hime moo ah. Akkumaan ta'e qophii argaan ta'e. Cinqii gubbaan naa baate yaa wayi. Maqaa xiraa taatu na jirti ah. Amma irraa bani haa, ol seenetu mana ciisee na gaafatte yaa wayi. Bakkuma irraa dhufte deebii ciisiin jee, qaatiraas si jiraami. Guyyaa sirraa baate halkan sirraa baate miira dhiiga kee. Hojjite achumatti deebi. Uffata illee hin jirtu yaa wayi. Qabbanaan ciisuu namatti hin dhiftu. Rakkoo maan ta'e yaa. Yaa akhi, dilamu garaan jabaatiin irraa bani yaa. Siimeetiin hin jira. Atu dila kana jabaattee halkan 3 guyyaa 3 ala bultee anis jabaachuun qaba. Yaa halkan 3 fi guyyaa 3 waan inni jiru siime, irraa bani haa. Guyyaa 3 irraa kafalattan mana irraa kafalattaa ittiin jeeban. Yaa akhi, irraa bani haa. Isaan mallee hin deemne, asuma jirtaati. Eessatti hin deema? Hin deemne. Eessatti hin deemin ayu? Hai, bakka irraa dhufte deemte, haa eessa deemte karaa biraa? Bakka irraa dhufe kamisa? Bakka irraa dhufte hin beektu. Yaa akhi, natti haasoo irraa bani haa maa hanjama. Naa si garsiisaa dhaabu, bakka irraa dhufte sanii si garsiisee si biraa deebi'aa dhaabu. Siin garsiisee bakka irraa dhufte hin beektu, ana beeka. Sammaa tapha jirta moo maa dhugaa sirra? Dhaabbuu taphattiin jira. An dhugumattiin jiru, ati tapha jirtu. Osoo hin dhaabbadhe osoo jaasuu dachiin naammateetiin hin jirti. Narraa deemee hin danda'u. Guyyaa 3 guutuu ofiifuu halkanii guyyaa aarattiin akkaan ittiin buleet hin danda'u. Ofirraa hin rafaa, narraa deemi. Hin banuun jee barsirraa. Irraa bantu. Hin banu. Bakka irraa dhufe bakka inni siima hin jenne. Aluma saniin naa hima, gola naa himti, san booda osoo naqa malee osoo naqu akkanatti. Bara ijoollee sun biraan dhaqee irraa kafalachuuf hin deemii. Ijoollee ati irraa kafaltu akka illee hin jirtu. Ijoollee guyyaa irraa kafalattamu halkan. kafalatta naa himi mee. Halkanis isaan irra jirta? Ee isaan bira jirta halkanis. Guyyaa irraa kafalatta malee halkan irraa kafalatta. Ayyee guyyaa isaan irraa kafalatta halkan hooree. Halkanis teessee isaan eegda. Maaliif isaan eegda? Wanni isaan eegduuf maali? Guyyaa irraa kafalattee karaa mana keetii galuudha. Halkanis isaan irraa kafalattamii? Haa. Amma deemin jee bara halmarma ilaa ammaa bira teessa tana bira deemi malee qulfiin akkanaa tun nan bantuuti deemme. Dhalaa takka bira hin dhayne. Hay. Tilifoona maaliif narraa cufta? Maaliif yoggoon si bilbila nalaan kaafne? Maaliif tilifoona kiyya ofirraa hiite? Hoo dhalaa bira hin jiran. Deem bira deemi kaa dhalaan san biratti. Qulfiin akkanaa nan bantu an akka achumatti dhaabbadhu mee narraa. Nan bantuun jee qulfiin akkanaa. Nama biraa barbaadin tabantu tamaam. Afaan Oromoon beektu isaati. Turjumaana fidannuura ofirraa. Afaan Oromoo beekte dhalama biraa dhuftu san bira deebiin siin jee bar. Guyyaa irraa kafalatte halkanoo eessa bulteree bakka dhufte bakka halkan bulte himi dura busee sina hinaa mana keessa khalaas. Yaa kun intalti tun isumarraa dhugaadha yaa. Akka dhalaan tun akka ijoollee dhadhaatti yoo. Yaa kee irraa bani haa. Hin banuu siin jee ulaa dhiisi deem kaatis. Eessatti hin deemne irraa bani ulaa ta'e. Yaa kee ulaa hin cabsine irraa bani. Ulaa tana laala amma booda deemtee dhodhoyte uu jee sitti iyyee uummata nama kan guutuu sitti hin dirmachiisin tamam nama rafuun dirree asi kaasee sitti hin dirmachiisin tamam. Sitti hin dirmachiisini. Ee. Dirmachiisi wallahi bani haa irraa halaas bani haa. Kun jee sitti ni ijaa. Dubee eessaan dhaqa eessaan deema man. Bakkuma bira dhala biraa dhuftee deemte gaa. Yaa kee irraa bani haa billa alee yaa kee. Ani bilaan gaafatti iyya sin qaanyesin hin deem deebi kanarraa dhuftetti dhala biraa dhufte sanitti deebi. Yaa dhalaan takka quban qabu narraa bani haa. Hin banuun jee bar dhala san bira deemu sitti sirraa hin banu laan sitti hin iyya. Maafi natti iyyita isa maaliin balleesse? Maali gaa za'a tana dhuftee maal irraa si taree za'a sa guyyaa sadi guutuu ala bultee. Guyyaa sadi suuta iyya kaas galee maali kana lallalabdi amma waan mana hirribaa nutti hin kaasiniiti qaanyiidha. Sittiin kaasati deemuu baannaan oolaa deemtee ulaa dhodhoosi simattiin kaasanii. Yaa akhi narraa bani haa billaa aleeka yaa akhi. Deemee mana sii gale. Yaa akhi qaanyiidha narraa bani haa. Qaanyiin akkana hin jirtu atu qaanyii wallaaltee abbaa ilmaanitti of wallaalteetti guyyaa sadi guutuu ala bultee dhufte tamaam. Osoo ati hooti qaanyii beektee hin qaanyii beekaa yaa. Hin banuun jee bar maaliif hin bane sirraa? Amma ni deemta mun deemu sitti iyyatin illaa dhugee sa'aa tana sakaraanee deemu jira jee ummata guutuu si dirmachiisa sun tursiisa malee narraa deemasi. Ee sakaraanee deemu jira dhugee sa'aa tana deemu jira dhufee na rabba shan halkan sa'aa tana jee sitti nama si baasu sin tumsiisin. Qofa narraa deem nagaa hedinoo deem sittiin iyya. Dhaabbuu gaa sittiin iyya waan feete amma booda deemtee ulaa radhooynaan sittiin iyya. Hin banuun jee bar hin banuun hin banuudha kalaa sittiin iyya iyyee. Kalaas deemi gaa akkasitti iyyuu hin feene sitti akkasitti iyyuu hin feetumii deema iyyee kalaas. Sittiin iyyuu haa deemi. Bakkuma irraa dhufte qofa deebi'a sittiin iyyuu. Waan na goote ni beeytatu. Karaa haqaa maalirra deemu jirta? Dhaabbu badiin keessa hin jirtu. Tiyya keessa jira dhaabbu. Waa tokko quban qabdu. Sammuu tee keessa barbaadi mee waan quba qabdu faa maal faa jira sammuu tee keessa waan ati balleessite guyyaa sadiin kana keessatti. Waa takka si keessa hin jiranii? Yaada dhalaa saniitu si keessa jiraa miree. Dhalaa biraa dhufte gaa tami ta biraa dhalaan.